أحببت أن أكون أول من يهنئ أغلى الناس بحلول عيد الفطر المبارك، وأنتم أغلى الناس عندي، أعاده الله عليكم بالفرح والخير، وكل عام Na dura baate. Iid Mubaarak في خير. isiniin jecha warra baranaa kan bara hedduu iida gammachuu iida jaalalaa isiniif haa ta'u, warra khayriin ramadaanaa isaan qunnamte nu haa godhu, isinis isin haa godhu jechaa walumaanuu. Inni saahiba kiyyaatti sababa kiyyatti rakkoo kana keessa seenanii siin jedhe. Achiinis ijoolleen tun isaa isii harka jirti. Yoon har'a tarkaanfii kana kan hin fudhadhu taate, har'a akkana alarraan halaalarraan namni na komatu kanatti kara tarkaanfii sanii yoon seene, rakkina ijoollee tiyyarra ga'u kana eenyutti gaafatamuu namni fudhatu hin jiru Yaa siin jedhe. Caala, ammaan tana dhaggeeffadha, waan takkaan si himaa. Anis kan hiika siin hin jenne. Dhugaadha, hiikkaan san dhuftus akka ijoollee teetirra miidhaan dhuftu ni beekan. Garuu rakkoo keessaa ni baanaas jenneetis hin dandeenye. Ta dura seentee mataan jirtu ana. Ammaan tana yaani yaa'ii mushaakila ta dura seentee mataan jirtu ana jechuudha. Mush si bichaa osoo hin ta'in rakkoon tiyya rakkoo teetittiin beeka, teetis tiyyattiin beekaani. Yaani wanni nurra gahaa walumaan nurra geessittiin beeka. Garuu kimiyaas wanni furmaatee jawaadee walitti isin fidee jettee isaan komattuuf hin qabdu. Dhageessee? Amma sababaan itti jawaadeen qabames baalamuma iidarraa kana gartee baalamuma nuti iida qabanna kana diiguuf na fakkaate. Ee, isin kaa ani gaa waliin isin barsiisaa gammachuu tiyyaa isaanii alannaan taatu jechuufis geessee isaanii. Sababaan isin itti jawaadee katafte wanni isaan iidaa yaa'aniin kun haa fashalamuudha. San qofaa miti. Amma nuti an geessee wal si barsiisee gammachuu tiyya isaanii wajjin qoodadhaa jeetiin gaa anaatu itti si geesse malee jawaadeen barbaadee maawardii fidee caalaa wajjin ni barsiisee ol hin barsiisne. Anaaf isii waliin itti dhaqe. Isa isii tanaa'uu kan isaanii wal si barsiise ana. Wannummaan isiin jawaadee irraa barbaaddu, jawaadeen wal nun finne, jawaadeen kana tooftaa sagantaa tana inni nun tumne, dhimmi isiin jawaadee irraa barbaaddu maali? Dhimmi isiin jawaadee irraa barbaaddu gartee miti, akkuma guyyaatti itti jira ciqilfattee jawaadee jala sisiitu san yoo jaalala qabaatteef malee himee waan isiin jawaadee irraa barbaaddattu sababaa keenyaa hin qabdu jechuudha. Ta ammoo rakkoo keessa seentee jirtus, yaa'ii keessa seentee jirtus yoo taate ana ta barbaaddu. Himee jechuudha. Yaani jawaadee fi furmaatee irraa waan qabdu hin qabdu. Yoo dhimma biraatti qabaatte malee. Kanaafuu himee dhaggeeffadhu, dhaamsaan sii dhaamu sababaa ijoolleetiin jiraachuu jirta. Dhageesse? Waan silaa baalama silaa iidarra qabanna kana soomana durattuu godhuun hin oolle nuti. Dhageesse? Akkaan caalaadhaan wal agarreen dhugoomsuu hin oolamne. Garuu ijoollee si harka jirtu tanaan miidhama jeeti ijoolleedhaafis si dhabu jira malee akka ati itti deemtutti si hojii deemuu wallaallee wanni siin jedhu bichaa jawaadee fi furmaatee irraa gabba'i. Jawaadee fi furmaateen waa'ee keenyaa keessa hin jiran. Dhageesse? Naafi caalaa wal jaalannee tokko caalaan fuudhee mana isaanii nageesse, eegasii inilleedha kan naafi isaa wal baranii wanni jawaadee fi furmaatee qabattee dhaabbattuun hin jirtu. Barbaada keenya qabaannaan bakka nuti jirrutti, dhageesse miti, magaalaa takka keessa jiran fakkaattee barbaada keenya qabaannaan kottu, illee siif hin jira. Tamaam.